Malkaata nama saawa. Oromoo raasitti jechaadha kan kadhatee milkaa'u. Maali inni gaafa kilinikni beeyladaan jirre. Horii bardaddee jedhee kan deemu tokko gartaanis boojuu kanaatu dhiisa. Hora dhugee boojuu kana naannanii gurraatu. Amma si galee amma kilinika beeyladaatii jechaadha boojuu kilinika. Soogidda uumamaati. Hojii kennaa jira. Amma si galee kaloonii. Kanamaati malkaadha. Harraamu. Amma si galee malaan. Gaafa malkaa jennu. Beeyladaafi. Gaafa tarraamuu jennu immoo tarree teenya. Eeyyalaal. Hedduu dandeetiifi. Amma si galee hedduu odaa jirti jechuudha. Gamanaan hora qunniiti. Amma si galee hora lamaan jirtu jirti isin amma. Baatu dha. Kuni kunni. Kuni dandee dabutu itu tanat bakkeen kuni hormaata namaa saawati qaceelloo boruuti. Qacara taleessa iddoo kana raatii takka yoo haya kana nyaatu hin kumti jedhu akkas masheen hirima fuudha jedha asitti namni ilmoo dhabeellee asitti waaqa isaa kadhannaan ilmaan taladaa jedha. Jilli kun amma jila akkanaati malkaatarraa mujachuun isa kanaa jecha. Mee malkaan keenya haa kabajamu. Malkaan keenya Oromoo haa kabajamu. Haa kabajamu. Dinta gartee hormaata loonii haa taatu. Horiin gartee nadeesitti nadabamu haa taatu. Haram malkaan nu haa banamu. Haram karaa cufu nurraa haa ka'u. Haram malkaa qotu nurraa haa ka'u. Oromoon teenya gartee haalaniif. Haa kubbatu. Aramni sida gartee laal haa gartee qara haa ta'u.